harka fuune dawwattoota dhaggee fattoota keenyaa kun miidiyaa keessan bokkuu maltimiidiyaa. Bokkuu maltimiidiyaa torban torbaniin sagantaa qaanqee shoo irratti keessummaa isiniif furatee dhufu guyyaa har'aa keessummaa jabaa tokkoon isiniif qaba. Gama sana totoo hin darbin sagantaan keenyaa OBN afaan Oromootiif YouTube qaanqee shoo darbaa YouTube keenyaaf keessummaa otaatan. Subscribe gochuun dagatina. Akkasumas sagantaa keenya sponsora gootanii daldala keessan beeksifachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nu bilbilaa sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jaranaaltichi keessan kun qaxaleen keessan haptaamu lamuuti. Keessummaan keenya bu'aa bayinni keessa dabarsirra waan baay'ee hubattu waan kaleessa keessa turres hin yaadattu hin beektan jechuuf miti wal yaadachiisuudhaa fi dooktar injiinar Indaalee. Bu'aa bayinni keessa dabarra waan baay'ee baranna harka walitti rukutan naasimadha. Dooktar injiinar gara waltajjiitti nuuf qotta. Yooyyaa baga nagaa nu eddan nagaa keessani nagaa kooti. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 kate gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugdubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 quunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Keessummaan keenya Dooktar Injiinar Indaalee Abbabee baga nagaan dhufte yooyya. Baga nagaan inni eddanii. Egaa maqaa kamiin akkan su'aamu beeku maqaan Tigriffaas Gabrees qabda. Indaalees qabda maqaa biraas qabda. Maaliif maqaan akkasitti sitti baay'ate? Maqaan an itti waamamu baay'isoo hojiin koo Dooktar Injiinar Indaalee Abbabeen jedhama. Siviil injiinariingii an hin eebbifame 5 kiiloo 5 magaalaa Finfinnee irraa hin eebbifame. Maastarsiin koo Liidarshiip and Maanejimentiidha. Ikoonoomiksiitiin immoo PhDdha. Ammas PhD gara biraan giraajuweetiin jira. Lammaffaa maskaramiitti akka biyya kanaatti jechuudha. Utuun tokkoon fudhatee natti sadii afur fudhachaa deemu. Maal isinii laatama barattanii naa eessa dhaqa? Ani kanatti hin baradhes immoo xiiqii nama hin baranne gatiin qabuuf wayyaan hin nahiite. Dabalatas immoo kitaaba gara jabina isa dhumaa hin jedhu afaan shaniin barreesseera. Tokko Oromaffaa, Amaaraffaa, Ingiliffaa, Ispaanishii fi Fireenchiitiin, Arabaffaa fi Fireenchiitiin hin barreesse. Kitaabotni kun gabaarra oolanii Abrahoot Laayibrarii kan jedhamu iyyuu mataasaa kitaaba 3,400 ofuma isaa guurratee bitatee fudhate. Seenaan kun harkaatti kan baanidhaan. Mee waa'ee sanaatti hin deebina? Maqaa isa kamiini? Maqaan kee inni sirriin isa kam? Maqaan koo inni sirrii Indaalee Abbabee. Indaalee Abbabee jechuun Abbabeen nama na guddiseedha. Akka hundumaatti ta'ee na guddifatte. Indaalee Abbabee Balaayiin waamamu. Indaalee jedhees moo gaafa? Inni Indaalee Abbabee Balaayiin naaf waamamu. Baay'ee humna ol na jaallata. Ijoollee hin qabu yeroo sanatti. Fira keeti? Fira kooti. Daadaa koo fuudha. Okay. Obboleettii haadha koo fuudha. Baqa kun mucaa kooti. Mucaan godhannee anumaan mucaa godhatee isa booddee itoo inni mucaan godhatiin anaan guddifatee isa booddee ijoollee 4 godhatte. Okay. Maqaa kan abbaan keessi baasanu? Maqaan koo immoo abbaan koo Daanyaachoo Nagayaa Fufaa Qalbeessaa eebbisaadha maqaan inni sirrii abbaan koo itti natti hime. Abbaan koo Na'ashee Daanyaachoo Nagayaa Fufaa Qalbeessaa Iitichaa Nagaroo Hoomaa Kulkulaa Birbir. Maqaa kanaan isaan abbaa kootiin waamamu isaan guddiseen garuu na waamamu. Jaalala isaaf hin qabuu fi bakka akka ijoollee xinnoo margarra gangaladheen faa duukaa naasa. Gaafa qabameen Tigraayitti hin gale waggaa 8 gaafa hin qabamee Tigraayin hin gale garuu mana hidhaa Tigraayi keessaati gaafa hin ba'een gara Finfinneetti dhufeen immigireeshiniitti maqaa koo jijjiiratiin paaspoortii baafachuuf hin jedhu maqaan koo jijjirameera. Attamitti maqaan isaa jijjirameera warra seekuuriitiis jijjire. Attam. Mee paaspoortii baafadhu innaan ashaaraan koo waa dhufu Gabree Haayilemaariyaam eebbisa. Maal maqaan kun Gabree miti? Ati Tigree miti hin ta'u. Maqaan kana jijjirsiifachuuf magaalaa Finfinnee irraa waraqaa eenyummaa gatii hin qabneef hoolatan dhaqe. Hoolatayyuu waraqaa eenyummaa hin qabu rakkinuma koo waan namatti hin himu namooti seenaa koo dhaga'anii maqaa koo karma seera qabeessa isa duriitti mana murtii wal maraa hoolataa. Achitti maqaa koo inni sirriin haa deebi'e. Maqaa keessirraa geeddaranii eenyummaa keessi mulqanii mirgi keessi mulqame. Kan kun immoo ta'uu danda'e jecha tokkoof paarlaamaan biyya kanaa itoo hin baratiin biyya bushaa
nama kasitti baqaasa mallattee sorgiran paarlaamaa keessan turre garuu mana naa kennanii mana isaaniin ta'a. Sirratti akka jettee barreessite hin barreessite immoo. Nan barreesse gaazexaa adda addaatti hin barreesse. Jechuma kanatu mana dhaasi gashi. Kanuma. Kiliippii raayyaa abbaa maccaa viidiyoo tokko tokko waraabee gallakkise achirraan argadheeti bu'aa ba'eetate kee dabarte yeroo akka jettee dubbatte mana dhagaltu sana hojiin kee maal turetti. Sibiil injiinaraa. Asuma Finfinnee gargaara. Finfinnee maatee kiiloo shaniin eebbifame. Eebbifameen gara waggaa lamaayyuu hojjenne. Biddeenuma waggaa lamaayyuu quufee fuulli koo kun naan cululuqnee anni koo naan jabaan. Eebbifamee manuma barnootaati san eebbifameen hin ba'e. Garuu yaadaddoo kanatti sammuu namaatiin ol ta'ee namni fudhachuu dadhabu jecha tokko narra ga'e. Jecha tokkotti kanaan maal dhagaalte. Innis asiitti gaafa qabameen baambisitti waradaa salasabaatti itti niidhame achi xooraa iddoochitti achiitiin masaraa mootummaatti. Iddoo tobba mallas tureetti. Bara meeqa keessa wanti kun? 97. 97 akka biyya kanaatti. Akka biyya kanaatti 97. Eessarraa si qaban yeroo si qaban? Asuma garjii. Garjii safara paarlaamaa. Ijuma koorra waan abuufatanii na fudhatanii deeman. Garuu iddoo sanatti na dinqisiisu waraanni tokko waan si fuudhee deemu ol iddoo akkasii deemu si geessaa jirra of eeggadhu gaa kana booddee rabbisii beeka. Akkuma carraa ta'e lafatti nan deemu natti. Masaraa mootummaa sana iyyuu deemuu koo iyyuu annatti man isaani. Waraana na fuudhee deemu. Harki koo hidhamee akkasitti immoo qabama akkasitti. Oromoota turan immoo afaan bira dubbatu. Afaan gara biraan dubbatu jira. Akkasumas Oromoo si'a laman argadhe. Inni kaan afaan gara biraa dubbatu. Tigree mayyuu ta'ee iddootti deemte iddoo akkasii tennaan jedhee jira. Ani Tigree ta'uu koo miti namummaan kee kun na cinqisiise naan jedhee tokkofa afaan miidhe. Masaraa mootummaa sana keessatti mana addaa wanta akka muka bocameen hojjetameen fakkaatu ta'uu isaan hin beeka. Si'a afur daqiiqaa sadii, daqiiqaa lama, daqiiqaa tokko, daqiiqaa shanan ta'uufi obbo Mallasii Ijjuun argiiran. Face to face. Utuu amma hidhaa kee jirtu. Achiitti na baasaniiti ani iddoo sana dhaqan seenee namoota mee waa diraamaa tokko hojjetanii nama sana fakkeessanii hojjetanii jiru bifinsa. Nama akkasiin se'ee nanna'ee naasuun yeroo sanaa fincaan hin fincaa'u hin holladhu waan dubbadhu wallaali. Maaf bira si geessan? Dhimma paarlaamaan biyya kanaa ituun baratiin biyya bushaa se'uutu kanatti ishuma guddaa godhatan. Ani ishuu hin godhanne. Sidhaa inni paarlaamaa biyya kanaatiin akkasi maaliif istooriin isaa balki istooriidha dheeraadha shoorti go'eessaniin dubbadha. Een akkasiin jedheen yatuus hin biyya bulchitanii mootii akkasii keessaniitu qabnu akkamitti akkas ta'a. Isa booda jecha sadiin natti dubbatte. Stuubbiin naan jedhe nannee haaluma isheen akka hin jedhu. Mallas Obbo Mallas. Daddabe naan jennaan daddabe maaqaalloo stuubbiidii maaqaalloo canaawwiti naan jedhan. Canaawwiti jechuun ajooftu jechuun beekun. Afaan Tigreedha. Isa yoochitti natti himan. Jedha addoon siniin jedhe sana geessaan jedhama. Hawaasni isaanii ajjeessuun se'e malee nan ba'an seeni. Wangeelli tokko garuu harka koorra jirti turte. Boorsaa man qabadhe tokko wajjin. Tigraayin nageessani. Hawaa Tigraayin nageessani gaaddoo kanatti naa qabadhaa. Ofiin Tigraayin nageessani Eertiraayitu deemu qabanneedha. Asirraa si fudhan. Ofumaan nageessani. Achiimmoo deebi'anii immoo Eertiraayitu deebi'u qabanneedha. Sadaffaarratti immoo kaampii waraanaa galeetu inni basaasuu qabanneedha. Kun hundumtuu naan gala. Kun murtii kissii sirratti godhama. Kissii natti godhama. Isa duwwaammatu ta'e waraqaa eenyummaa isaa waa ilaallu biyya alooti isaa Wallaggaa jedhama. Waraqaa amti eenyummaa koo irraa jira. Haadhi koo Sumaalees miti musliimas hin qabnu maatii keenya keessaa. Haadhi isaa Maareemaa amti Sumaaleedhaan jedhama. Wanti jiru hundumtuu namni dhugaatii dhugeellee waamachaa ganama irraatii dammaqa. Hankoo machii isa istiraasii machii keessa nagashee. Anamoo ana miti nama garbiraatii immoo anaan akkasachaa jiru hanjoo keessan galee. Mana murtiitti hin dhiyaanne. Mana murtiitti waggaa 8 hin dhiyaanne Tigraay keessa waan ture. Tigraay keessatti boolla keessa. Boolloo keessatti nyaata dhabisaan hantuuta nyaadhee boofa nyaadhee gondaa nyaadheera. Nyaata dhabisaan. Boofni sun eessaan dhufa waa jettu boolla keessan taa'e keessatti boolla waa baqaqu afaan isaa waa akkas banamu boofni waan dhufu ani seenaa boofaan beeku waan namni odeessu morma isaa qabnaan summiin hin ba'an dhaga'e. Summii isa ba'an isaan dhaga'ee. Kutadheera waan nyaadhu mataa isaa dhiiseen eegeessaa isa gidduu isaa nyaadha. Achitti hin tortora gondaan hin dhufu. Buufuma jiraa isaa. Buufuma isa lubbuu qabu. Dheedhii isaa. Isuma dheedhii isaa. An chaayinaanis. Ee hojjin yeroo sana boolla sana keessa. Intala Eertiraayiin tokko waggoota murtaa'eef boolla keessa turte na duukaa. Achiitii uma irratti miila koo kana irratti gogaa sangaa hidhanii mahaa cabrii bakka amtu tokkotti na geessanii waraabessa akka na nyaatuuf cikaala gidduutti harka koo hidhanii na dhiisan waraanni lamachi irra taa'ee na eega gaara irra taa'ee na eega. Waraanni kun lamaanitu waraabessa waa dhufee na nyaatu gogaa waan inni irraa hiikkatu maala waa godhu ilaalaan an baqaa yaa waaqayyoon jedhe yoo du'u inaan jette asitti hin du'a lubbuu koon garuu harka namarra jiru harka keerra jiran uumatti waraabessi gogaa isaan erga fudhatee booddee miila koo na kutate si'ee na eeggachaa jira warra gaara irra taa'anii keessaa isa tokko qabate namticha waan inni gangashaa dhufu qawwee masaa wajjin namticha waan isa kukkutu waraabessi dhiiginsaa anatti dhiigeen se'e naasuudhaan. Bakkaan akkoo garatti hin qaqqabatu nabee harki hidhamaadha.
Cikalin rabu keera ini toko iadem. Toko nyata mana toko iadem. Sin sentuhnya. Tahu macam aku macam ada tembus. Isa bodde asirra malaton sanjira morma ko kana aritin elektriki naguman kanafkan. Still na uang mata aku irpensan serdepat dua maratan aku. Acu mati gerai sana kesat tiga. Bola kesana bahasa ni gerah dah gerai jenis ada nabritin shire shiraro indasillase. Makaleke selde makaleke saman hid adada kadawayo yani polis tabya kadawayo yani ferdibet mana hid ane tinggal lenjur Highlandi itu jera di sini negar sisa kerah hudusa asin nanti hid ane ijoni salakoti bukate kesa gribut ini mak kesa kongkolate gribut ya tu mana argu kongkolate mak kesa gribut intor tori kun maka umar nanti kun intor tori hilamber sagaran ko challe manggala ufata ko tor tori anak tu aja oke sabe maksimum gara wagga furi wagga shani anda konikan tortona sa tu kanke mahans adu anto kotti kampi warana jir la war irtawi tittaan acina ge sani mahas abri sanatti akkayala mu fuwa sanno godani muca ambo to kon argad kitaba ko ralle jir senan kun muca ambo kanani hakimad ani ashabari sa amuga guja sanan ge shoror ke sa to ko sanra kampi sanatti wa sanan kanina ge shani warana kas marse jira isan giddu ta e hinjira Nufi Gurban. Isa kami ni syoror kesa amar fati ni. Ia tinggal orang asyab bari tabalu. Isa kami ni syoror kesa ada ame. An nama gar beransa emale an antren. Orang nak cikesa jiran ni nama cikana an giddu nak aniru. Si amar fati mana? Masih si an syoror kesa naji. Challenge jadi. Dewi si orang mafati ati enyur an naji. Afan masa kesa amar kabasim beku. Ani orang mora. Ani nufi sena selasa tinim mesan itu mat tinim. Hine an muka ambul. Obolai sokok adjusani ambu ke setegatan. Warana nak kasinjero. Ini warana asi yala as. Warana teh yala. Warana yala. Sin sumian sin ken kuni setinam adjusani. Mani murti olana federala lidatan juru kan hechiti kan hantu hambe kadu komentin sari jiran ark. Sambil jiran ark jir. Sin suarane si adjusufi akka boleh sokok adjusetin lala. Spongy warana spongy warari tur. Hindu ni mnam tici endebe. Malif Hindu ni anin. Namun semuanya bofanya teh semuanya adapt tiga tiga guru fi boficha sanafi nukunni akan itu namun cuma ataniru yoro dua tiga amale Hindu kunjain bahaya ani kun baka andu nanjani negatif hidasa nak kesat ijuko kun argutre guru kun agau pincang kun kabatu mana hidal lewat terasa kesati namun yo nabati amale sochu nama nabatung kabutre jadi yuko Hindu itu completely collapse di te completely Aciti tigrahi ti gara federalatin fidat. Awat tigrahi ti gara federalatin nufu himatesen tigrinya ti ninka sazam. Tigrin fansum bahagia tokon. Ija tok kita peji ibat tok kufu ite ini mosit. Gara peji ibat tok kufu di demisian ite ikatani. Maakalai naga shani ya tok kastor torenjuru maakalai terebicin ati baite. Maakalai rati kaliti wan nufu obok kalai gara fan argade obok sheitu kutilu fan argade obok kabade boranan argade. Abu Thayyeb dan Dafa, namu tu bahaya nak gan. Isan dulu ada fana aku argatani. Ani naman nabati mana fikir ani ngeisa, tokofa video sa walda ararati, ujatam ngeisa ti. Doktor fanta ama still now bil-bila sani argat sini ke nuna nenda. Hospital mana ngeisa yala ijati, dulu masat. Manit a ngeisa nabata turun, an ane rami caturun. Abu bakal ya garban, jilbepate mila ko mila sa kas bergampate mila ko gidu ngeisha, bo enak atatur. Ibab-ibat video sana rara-rara tergudan desa serimat di mana dia fagalir dua ramai hospital hospitalusi saya sedih kolapsi tn amma sana dua mati wanti kabana anak tumunan dan dn dupa du fincang kong kabat du dan dn asau wama garat tinggal galagal hunka buntur challenge juan sana hundu mandar be ergan dar be bodde garu konstruksi tin nanu jadar medu dua mati sini debi super bada yero tegrai turte sana bola kesa Hantu tak faham dua, bawa faham dua katur tesana. Namu tu beran hormon, yoke sabne beran kan aci turan jira sesuatu. Garang ingkam, namu lak kosan kam. Baru sedu anto kafah tigrai rata, cuma kali rata fagat jira. Akat asa daya asyam, ukang kurasan intad ub nat igam madia. Di datim bekun nama kan. Anat igam madanjer ama arsi adu akalotat arsi. Arroban jira ama arsi dananje. Ani muka afim finne, ani muka ajim mah, ani muka ali bahu risinja. Jadi gambar aja nanti tua lagi terjah. Ijam itu, ufatak kasit jaranu kau miti. Kasit mana fincani wadiamnu arkaul kaman nidem. Bola bola kesayat.
Bola tokko keessa namni lamas taa'uu danda'a, nama tokkos taa'uu danda'a. Bola sana ofii qotatta, isaanitti sii qotame. Ofiin qotattee asumaan achi keessa teessa. Isaan sii godhanii muka irra sii kaa'anii qorqoorroo sii kaa'u. Bola ofiin qotatteetiin namni awwaala isaa du'a isaa ofii qotatu achitti hin argine. Yoo baatani nama akkasii akkasitti iddoo akkasitti argeera jedhee dubbadhu. Yoo atis baate walii dubbannaadha. Malee bifa hin beekumman jira kan. Ati maal fakkaataa diimaadhaa gurraacha jechuun rakkisa. Ijji kee cuqqaalama. Ijji koo akkasitti cuqqaalama akka warri musliimota hijaabe anii kaawwatanii kan. Asirratti buusu nama argitu isayyuu yoo girgu anis geessan hin baqatu. Yatuu namni deemiin faa rukutamanii ajjeessamanii faa jiru. Kan tu fiiganii. Yatuun fiigiin faa fiiguu fi ani ajjeessu. Iddoo tokkotti na yaadadha boolla isa tokko keessatti waan ba'uuf hin nuu gufuu bobeessanii achi kaa'anii abidda qaqqaamachuutti ani uumanii faayanii hanfixanii jiru achi keessatti. Mahaan caayu mana hidhaa guddaan jirachi. Namni haqee qorachuu barbaade dhaabbati mootummaas ta'e miti mootummaan qorachuu danda'a. Shiree sanatti bataskaanni tokko irratti mana hidhaa dudduubu. Bataskaanni kun gaara irra teessi. Gaara sana jala garuu boolla wayii jira. Kaampii jira. Boolla irra keessa bataskaana jalli immoo lafatti namni hidhamu. Achiitti baasanii mana mahaasabri iddoo amsa sanatti karaa buuroo sanatti mana hidhaa sanatti achitti gubaa turan. Waan ammatti dubbattu kanatu namoota jechuun mana hidhaa hin hubannee fi fikshinii wayii fakkaata. Fikshinii straayit. Maqa balleessiidhaa fi waan ammatti uumtee kan akka hin taanee fi jechuun mana hidhaa jiraan beekna amma tokko waan ulfaataan amma sirra gahe kun nurra hin gahin malee gara jabina jiraan ni beekna. Kanaaf akka namoonni sirriitti hubachuu danda'anii kana kanaa soofnuu fi maal keessa darbe Oromoon irras gahe. Maal keessa dabarree as geenye aarsaa akkamiin akka kaffalame kana wal hubachiisuudhaaf. Akkamittiin achii si fidan? Egaa awwaa Tigraay na fidanii gara mootummaa federaalaatti deebi'uudhaan jedhan ofuma isaanii. Ofuma isaanii amma jiran. Mana murtii na dhiyeessan umarratti. Manni murtii walii galuu dadhabe egaa. Isaan Tigraffaan dhaga'u. Mana murtii mannaa badhaa. Hin dubbattuu naan jedha waan isaan naan galu. Amma umarratti not am speaking Tigrinya am Oromo jechuun Oromoffaa yookaan Amaaraffaa yookaan Ingiliffaan na gaafadhaa jechuudha. Mana murtii magaala Maqaleetti gaafa isaan na fidanii Maqalee keessaayyuu Qadaamaayyuu Wayyaanee Firdii Beetan jedhamu jira. Qadaamaayyuu Wayyaanee mana murtii. Warri seenaa sana beektanii achitti haqxanii argachuu dandeessu. Qadaamaayyuu Wayyaanee mana hidhaan moo hin ture. Mana murtii Qadaamaayyuu Wayyaaneetti waan dhiyaadhu addacha irratti maal taatee dhufte naan jedhe Amaaraffaatti. Iqirtaa lachilootuun kaan asaraaraachidha illee minuun hin himatta maal taatee dhufte. Ani Oromiyaadha. Ani jiraadhu Finfinneedha. Ani waan hin beeku sun qabu as na fidanii. Shoror keessaadha ee dubbate inni sun. Yoo shoror keessaas ta'es mootummaa federaalaa malee hunuun hin ilaallatu. Namichi kun hojjetames biyya isaatti achi galu malee biyya kanatti hin dandeenyu. Waan ilaallu hin qabnu geessa. Waggaa meeqa booda achi asitti? Oredii gara waggaa 8 ta'a. Waggaa 8. 97 sanii hidhame achi as 2001 keessa dhufe. Garuu amma sana hundumaa hidhameen namooti tokko mana murtii mana hidhaa adabaa tokko keessa waggaa shanis waggaa tokkos yoo ta'anii waraqaan barreeffamee fi amma kanaa nu bira ture ani erguuf. Anaan garuu ji'a lamaa fi guyyaa 15 duwwaa nu bira ture naan jedhan. Lubbuutiin ba'uu kun barbaadeen achiiti. Deebi'een gaafa mootummaa federaalaa biraan dhufu umrii du'a waggaa 10 itti murteessan. Hawaasni immoo dhufu. Akka haaraatti hin hidhamne. As qaallitti turte. Qaallitti hin ture. Zuwaayin hin ture. Obbo Baqqaleen faana baqqa baay'ee naasuu keessa galanii namooti baay'ee gadda keessa galanii baqqa laayifiin kun nama hin ta'utti namni hundumtuu kun asiitti ba'ee nama hin ta'utti na eegaa turani. Garuu manuma adabaa sana keessatti Zawaayitti illee mataasaa ijoollee Oromootiin Amaaraffaa warra dandeenye mana barnootaa barsiisaan ture jechitti. Achumatti. Ati Waaqayyoo dhumatu mana hidhaa sana keessa har'a akka ragaa baatuuf namichuun namni bofaa wajjin jiraate hantuuta nyaate miilli kee hidhamee waraabessaaf si kenname san hundumaa kee dabartees gahuun Asirra mataasaa ammallee uummata akkatti arguullee booddee viidiyoo irratti agarsiisna asirratti ita'aansaa jira. Boobna sitti namarame isa asii kana dhiiseen harka kootti namarame nyaachuutti hin ka'e. Inni asirra na ciniine suni bokkolluu ta'e hafe ita'ee marraatti. Boofi karaa lamaan asii tokko. Asii natti dhufe asii natti dhufe. Isa asirraa ofirratti dhufe asirra jiru ofirratti qabachuutti hin ka'e. Ergasiiti egaa gara mana hidhaatti ba'ee gara waldaa araaraatti na geessan. Mee viidiyoo sana daawwannee walitti deebina daawwattoota keenya. Dhukkuboota isaan dhukkubsatan keessaa isaan gurguddoon istirookii, yuurik asiidii, kolestiroolii, kaansarii sammuu keessatti kuufamuu dhiigaa keessoon sammuu isaanii tarsa'uun akka isaan irra ga'ee mirkanaa'eera. Akkasumas gartokkeen qaama isaanii du'uu yookaan laamshawuu kaansarii dhiigaa, kaansarii qoonqoo,
qaam hormaat isaanii keessaa cudhaan isaanii gartokkeen bakka isaa akka hin jirre, iji isaanii tokko guutummaan guutuutti hin argu, gurri isaaniis hin dhaga'u. Dhukkuba sukkaaraa, dhiibbaa dhiigaa fi dhukkuba kana fakkaataniin waggoota lamaaf gidirfamaniiru. Kan fincaan meeshaadhaan, kan bobbaanis akkasuma. Gama biraatiin bishaan qorraa fi waan akka sibiilaa dingata dhagna isaaniitti buunaan ji'oota lamaaf yookaan sadiif afaan isaaniin dubbatu. Agadhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 kate gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugdubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 quunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Sana booda akkamittiin hiikamte mana dhaarra? Gaafa hin ba'ee 2008 na gadhiisanii yeroo murtaa'e ergan taa'e booddee paartiin badhaadhinni yeroo sana warri wayyaanis jiru sekiyuritiin isaanii inni kunis jira walii galuu dadhaban. Akka tasaa yeroo tiim lammaa dhufe sana keessa? Tiim lammaa nawaa dhufe sana keessa. Yeroon sun anaaf gaariin turre. Maaliif eenyuun akka oofu sun beektu? Akka tasaa matseetiin tokko jira addis gizee hanjiru tokko irratti seenaa koo barreessuuf gara eessaa dhaqnaa gara dedetaa. Waan agnu tiim lammaanii budiiniinsaa nuun oofu fiiga. Inni isaan sun magaaluma keessatti namni yeroo sana anaa wajjin dhukaasame marrajaa TV keessa itti gaafatamaa han ta'e Birhaanuu Gabra Masqalaan jedhamu jira. Still now maatii taanii hafne gurbaa sana wajjin. Isaan interviiwuu gochuuf waan isaan fudhatanii deemanii lakkaa sekiyuritiin warra mallas fa'aa nu ari'ataa jira. Haallammaan fa'aa immoo nu akka hin duuneef dhukaasa nuti gidduutti ol fixuuf ka'an. Sana gidduutti Birhaanuu Gabra Masqal sana fuudhanii mana hidha gashan. Gurbaan waa'ee koo hin beeku seenaa koo aga'e malee isa mana hidha gashanii. Achiitii interviiwuun koo hin ba'e kana booddee tuuduu ta'e yuun cinqisiisu seenaan kee ba'eedhaanii marrajaan xinnoo gadhiisee addis gizeen hin gadhiisee. Adamsoo bakka adamsoo naqamtee araaraa waldaa hojjetan ture gaachitti fayyee gidduutti achii baqadhee funaan adamsoo isaan dadhabe bakka. Yeroo sana deemte naqamteetti. Naqamteetti akka achumatti waldaa araaraatti hin fayyee ergan fayyee booddee waldaa sana ijaaruutti hin ga'e. Waldaa sana ittiin. Ogummaa injiinarummaa qabu. Ogummaa injiinarummaa kootiin. Ijoollee qabdaa? Mucaa tokkittee duwwaan qabu. Amma jiru. Isheen jirti. Isheen tala guddoodha gara waggaa 2008 taate. Otuma hidhaan naqeen dura kan. Otuma hidhaan naqeen dura kan godhadheeni haadha ishee garuu lubbuun hin jirtu. Intallis mataasaa baay'ee dararamtee mana hidhaan keessatti. Waggaa tokkoof Gambeella turte akkoo ishee bira waannaa inspeektar Gaashaa Abarraa han jedhani magaalaa Gambeellaa keessa jira. Pireezidantiin Gambeellaa uummatni Gambeellaa nama saba eeguudha. Mucaa koo kana hatee fudhatee waggaa tokkoof to'annaa isaa jala turte. Immuma kootiin. Beekaa akka intala kee taate. Dhibbaaf dhibbatti achittuu haqee himatatti maddee isheetiin immoo maal godhani qiddisti indaalee se'amtu fuudheen immoo qiddisti Gaashaa Abarraa maqaa ishee jijjiire hanko duwwaa miti ishee jijjiirameera. Dookumentiin ishee jira mana barnootaan arga. Manuma keenyatti jireenya koo keessa golamuutti ka'e garuu abdii hin kutanne ture. Maaliif jireenya koo keessatti abdii kutannaan beekon alootuma koo keessatti yoom naatee beettanaan jette gaafa mallas biratti ni yaadde na eeraa yoom naatee jette mootii ergan ba'e booddee tiim lammaa fi wayyaaneen hawaasni gidduutti nuuf dhufettu guyyaa sana na eera ani hin beeku sana. Achiiti ba'een kitaaba barreessa. Yeroo interviiwuu gochuuf deeman sana daati mana dhaarraa baateetti. Mana hidhaatti ba'een. Yeroo dhumaa girigirriin jijjiiramni dhufu. Girigirriin jijjiiramni dhufu suni lidataa lafa addabaabaayii iskweerii sana irratti iskweerii sana irratti wal qabachuuf ka'an. Akkam taanee akkatti jalaa baan hin beennu malee uummatni magaala keessaa maaltu akka ta'aa jiru hin beeku istiin na'u. Kun garuu babbaqannee gamoo keessa bannee interviiwuu taanee interviiwuu koo booddee nan ba'ee. Karaa adda addaa irra babbaqannee banna. Kan hundumaa keessaa erga baate immoo mana barumsaatti deebite. Mana barnootaatti gaafa waa'ee barnootaa koo tokko iddoo tokko sanatti hima. Magaalaa naqamtee haqee mobaayilii akkatti bilbilanii wallaale. Kompiitara barreeffachuu nan wallaale. Gadi bu'een dippiloomaa kompiitaraan baranne. Achuma taa'een kompiitaritti ergan fixee booddee haayi gireediitiin hin fixee sartaffkeettiin isaa jira. Haayi gireediidhaan fixee maastarsii koo jalqabe achuma taa'ee. Maastarsii koo jalqabeen asitti dhufeen giraajootiin godhe. Maastarsii koo taasisee PhD koo giraajootiin godhe. PhD inni lammaffaa immoo biyya Ameerikaa irraati. PhD lamaan isaa Ameerikaatii barataan jira. Distaansiidhaan. Iddoo kanatti namoota ani galateeffadhu tokko tokko jechuun rakkisa ispeeshaalii nama tokko duwwaa maqaan dhaa malee namoota Oromoo keessumaati saba maqaa isaanii waamuu hin dandeenye saba adda addaati na bira dhaabatee namni kun du'uun ittiin jiru seenaadhaaf nu taa'ee
Waqayyo tu bekan ufam bise ani anna bir abatan jiru faranji na fan sanin be nelle namni tihime na dokanatti gi wanti sidin kisi se na jette sena ko interview ko kabajamtun adda adani chabe bi agesetti agesse kottu manasin kennenna he akamitti manana kenna isum amerga kantiba magala erguma kantiba magala tani kottu na jinna gaba manana si kennenna ani akamitta kottu manina kenna ma amanun daddabe mana fayya masa ijarani na latan mana sana kesa itu ani ta anjuru manni sun duran tigre kesa tur warana boro tplf tplf warana tplf biye satti gale biye kana warana lo laf deme manna digane wa sanaf kenna ni namni kesa anjuru ejolle ko kesa ari ate mana duwa uga kana wa qayoti isa du asara kesa na base raga ko ti mana duwa na kenen jarani acci debe ufe mana ko na jala furacci sani abbaye ro furate malan wayane isere wayane badde teraso yane na duka jirtin je uga rabbi adda adana cira ga daga kanaf halkan sa'at sadde ti folakarat at manake ke sambatu namsi basu njuru ame bilbilli tamatti gade ejejani bilbilan mal taana manas akas ijaram me sap kinname mana duwa ta usa anis numir kanese re sinis mir kanese tani tu arka ke sa qab dam manakan na maflat tani ammo male adde nani ano jara kana o isera biye saniti hi age sas du age sas be nufe hada malan ra qabunje han sidibu still now ulla ko juru ammarat jahmadin ila ammarat jarukun isabode ada adanachini rabbi fayya umri she fakenu dirqama badadina ta ukomitin barbajis namozu to ko ay kana wandu baddo misensa badadina ta umitin manana maflat ibe ani kesan juruti ake sanjek namumma enyumma inkuken namnikuni amma majratul lejrati rabbi sa yofrati hafratu ani nanakennen mana sana garu furachu kotti namtichini ankemiti amesuni abbayroti nanja warang kenya timmo debi ani badade na tahde inni kuni o siyasa do kan ratti dadabina qamna yedu oli sirresini wayya kuno amma smanniko arka ko arsana te kafalte manamiti ti wambrano malatu magalabi pinela lata ni ko lubuna anta ona nambo kwachisu malif madango kun ko nama caccabe sa tv araragu ilalu dandesu nama internet nama dai parin indem nama fincan ko hin qaban nama addabase hin ilalle maybe namote sena kana barbadani namote dot na nagar gara turan re tu bilbila sani argitani sini again sani gafata sammu ke sani nol hi dasana ke sabe kitabatan barres kitaba me ka barres tolwa gar garajabina sa umahan jo afanshani ni barres amarfa oromfa ingilifa arabfa fi spanish ni barres amma mo kitaba gar banale barres sanjir garu wana mota nakasette timtu yomte yomittu wagame ka kesetti kanunduma argachulende garabramo sanittinimo waqayyo kana ninnis nemanko benishangul kesetti laf albudan qabam garasaiti afri gambella rasakasan qab gnana boranat sel qabe top mrakil agriculture plc yanjo mo laf qonnanan qab badalinna lati mitigin badasa ko waqako nalati gubba marana halte kamma wonti ana debe kana hunduma kesada barte sammunke utuka dabratin je qabe utu ambrante utu abdin kutatin wanta sitatete erra wanta siratin tane yodubanne to salpa wonte bakata wanta sirat rawatin injuru akamitin dande se garo jitti barum satte debide hanse debo ga waqayyo ngalate fachuf maqawaqayyo amu barba samiti gafo walda ararat taqenna afkaratame ergam faye bodde raji masaratin je yoyinnan sammunke kana bodde nojetu igni ke satti gade angale era celebramin ke rakko gudda qabana anjedinnan erga sa rajumana tudubate mit hanke kana bodde activity era isadruu cala hojjete sammu harasi kenname qama harasi kenname uguma nasu dan sanu sammu sanitin olte rajim masaratis waldanis tukram basati deni cheka godamu dokumentin ko seenan ko namichukun ko ukuma namni irra him fayine irra faye black line approve godin isan akana matukotti sammu qalbin olte teenan erga si fayyen barnoto ko duwamiti jirenye gari rahin jira hoji ko ti fille investor state kino investor se engineer doctor umma sitte develop ani parlaman yetum barati mitin parlaman mitin namunti namni te namnin baranne samni hu bannan kamne samni be kumsan kamne hingalagala rabb matakase hu banna dabisi gadeda qabeenya qamna oromon qabeenya san gudda alla fasati maati sat lafa kana ratti wanta fa hojjechu ndandeenyu beekum saajin
alibirran rabbi umri salle nu fairesu tu innuti rabbi yurosat safurati male barnota barnota ammas barnota isaje uzana ummata oromo farfannaste sirbaste senase itu tujete barnota male humnatu konkam jerli kuriga gocha garaje bina amma kana sirrangani kesike kam jerati isho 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 umrina irad qanqe isho umrina fa irad ani sini bu kitabo ko dubisa ifama god erafi mali ifama kan go isitinem namne qalbin sa stressi ke sagal confused namne te harna bor mane yala daga gauni doctor gauni ufate doctor ri gauni ufate suni qarshi ke si basa gorsa si ke umri ke si jeb itu makas de debitu qarshi ke fitte indet dabda amma ana fayini ko hakimis ko famit tokko waqad lamma famo of amansisu namota kana jibbutin yo sanin jibbe isan na irran fatani ru era si ani qalbi ko jibba kesa basen ifama gochutti namani etuma hida kesan jiru ya rabbi ani ifama godera fi atigaru lubuna kinni umrina kinni ifama nin tumur ifamni kun garu ifama sa kamiset namota to ko wa ifama jadani ifama gochudi sir gochufi godera madako in irran fat midama kon amadasin barbadu midama sin barbadu yero kanatille wa isani han ndubaddu namot irra habaratu amale namot akasan jibbani mit male fisanis namu akakenya to anijerani faidatif feidaf biya samu daf jerani qalbin sane samatani namof gonatin yero tokko basaye wan tokko dubate qallaba wagga ibatokko of qabnaen ha wagga ibatokko mit wagga ko anilen qaban male fi falmin ummat oromo watu late kawate mit garramu ma sat sabitajir afshalumma kesas baani ittin hammina utuntein reality satin an gara kulkulutin gati sani finise sammu kulkulute namne namajibbu ukubsata sammu ani akka sammu kon ukubsanne jibba kesa dafe fumbase achuma hidati tumbein amma sportie jeddo fiji milang deme magananya ke mercato deme ofilalira mercato deme dafkilene rayaw nyata ko kagarit kunu fadera achirratti arararata wailaltani pushapi fa jeddera argitani sil pushapi no jed pushapi ba enjalla dantur harra fayini ko anarra darbeti namotan ille anumtu namotan sadarkan gargaru ratti geera malif namni namagar garu namata udu wan qofa hanjo seina to kobaldina ndubitamne jajjisu anabrati be anan gargaru namata undu wasenra egama male lamumma da wolin qodina nje jechot sunille askesatti ustaz abubakari ngalati pachun barbada raya abba macca konkolata sarra bu'e ofe lubun jirta baganuf jiratte interview gababdu tokko nojet namakkas garalafa namasabasati ati tinnor ati guddana nyu ati beka ati wallala nyu qabenya qabdu qanqeshon ille isarratin argeti na aferu saniti fi raya abba macca tun galati fatin nafu namoti meq manihid akesat worena duka dararama bo'a turtani ofif isani worra wa'e ko ba'an ba isani ngalete fadda kesuma tulu bunjirate bagana ajirate ninjo engineer tasfaun camada engineer tasfaun camada ani wardi kesan ture alkan gara bari jala du usan age kallati magama kamanan ture nimuna tlaunin fa waluman turtan jara mana hid akisat bai eni jolle no romo beka kasan qorichan argan akasa yalan argan go amani fa jifaman alitti mana hida ke satille ramadamani tplf namaramadde namana majjisi tujiratur sana huntuma ke sagaru awadar bamena kasitarna so namota fikshi fakkachu denda abju fakkachu denda jibba jarasana agar sisu fakkat ane wakas indubaddu badadi na fundrat jallatame isan sana akkan jibbut ane rakkonko badadi na brat taita argachu smit taita tu argachu barbade rakko taita mitem ugan jurtu garu han ukam samte jurtu na magadis malif ugana kam sam anami titi an chala mi damani mana keset okatani jiran jiru obo tsagaye getacho magala gimbi keset yalaratte profession guddal mani hida keset mana nakante gawachu dendes obo tsagaye getacho gimbi rit yero to kofa qal litetun jiru obo tsagaye getacho fundra ko chisu bidena namni na kenne hadurren ganga chite fudatte dent sani ojin isanu ukup satani chisu nama jollen mola ka amuf di debatet e setu ko mano na mala ke sa kalidi ke set mani rakhet hadur rem de prat usan hanenyu prat de an sa prat de office ka ane dur kan ambusan ani sa dur kan bubat inna
menamnesi nama umurin sawaga so domi afri nama uga so domishani te wa anasir ramichu singadisisu namna wa anaramichu mila ko namichani akka bikile nam afut aduna ka kamachisani wa nagashe akaste egaru nan reba mandur wheelchairin de maturte wheelchairin de ma ejikon argu duddu ko kon hida mada mormi ko hida mada ule kabadde de ma anni ko hin kirkira dande e abaddu bishan mata sawan ugo kas kirkir malefin qabana agati te an uguf akas afan ko waruru kuta de ma nam addam basu dande e biddena fanin ka waddo namat biddena fanna ka yo qabanni natbu inan adoda yo na dode moji atokku jala madubachu hin dandeu amma economicalis spiritualis academicalis every dimension waqa yo najjire jijjirama kun mo radicali te e jijjirame e baka radicali jijjirama gati te fi namotatti gaffi fidu hin danda baga fide gaffi kun hoji komit hoji waqayoti waqayyo acci kesa wana hambisu ofisa di maliana tifje emiti namotaf ugajurtu le tundu badde due kanan sodade ne defe kitaban barres kanati bi interview to ko wanga fatamu namni hindu abata miti gati kanaf senan kuni sena komit sena ummatoro mo alota darbu qab awwa kanan dubaddu garu tpl fini namumma sati ni jibina hoji sagaru jibba gocha nama jibbu fi nama jibbu to komit namni nama jibbu ukusata samuda hadi abban mucan kon dufa ani han egani jiru garu han tpl nyatte achuma nafte kan irmi han nyata ni ta ani jiru anan cerran nabas anan waqan nabas kesatti waqayyo mal sigargar yottani abdi kutanna dan abdi kutachi se male abdi kutannan abdi nan kutachi amma kana oromo godani amma kana ilmu oromo ratti yakka garaje binara watani ero angor rakufani mo oromo from fachuf de mani nemike tokotokko isanjela kugufo maltu straga inni hansi dibu warri sanjela kugufani ulfina fi tunta in taita bodeo yani ufte taita arganna wayyanen yatu ufte isa duri chala fon oromo miti gogasa raqunci astidur bayani jollen oromo shamarrense tigretta ne romajir tujir ni iramu han tigretta romajir tujir abdi gora to warralle abdi gora tani warri akasi kuni warri samunsani ukubsata warri duranu nyata baykan warri nyata sana dabanit harras warri oromo gurguru ko pa jirane oromo gurguru oromo gurguru ta jira inni durani illeti wallalinani inna amma mo beka betu beku yatu argu yatu agau kuni gantu yatu tes makansa gantuma dan ibsundandesu pakenya fane badarina kesangkap badarin ni ko ni badanne gagesa juru ilmu oromo kan ibrad abatani dina sari ofra balale fachitu dandani yatu abiyifa badarin ni kun han badarina bushes han gagesus mumiche ministera abiyahmad lamminena amaddo kanat parti badadinan de oromo intain itav garu oromo masa abakana wajin abate kabachifate worri mormote otille oromo hantanille wali galani wangarasani garasani tikabatani midama sani oksatani mane cufatani asani oromo makenye namumma kenye kana garfun durate ge subatani oromo davi din oromo bayed worafin talayi amma unimale ambiya bush yo unim bushunitana biyukun hinjiratu unum bushunitana biyukun biyentatu unite biyed abe unite biye gode oromo nille akat nyatanyatu akat uffatu le hambarsise unida mal akatat manafinchani te manafinchani akat de mani adure mo yutu barsise adure no bolle qotte ti kantes anna de buke subeti akamitti mo barsisu dandau kummatansa hippina sammu gade buinsa kana oromo walla gau qaba amma qoricho oromo dirqa akka gonda fol qabatu laga camitire oromo gonda cala wol qabachu nitjira ergan inde barfaddu tok wan fokki sa tok ko tiktokin wan ajoftu tok dubataira maqara mallein kasu gemi tiktokif jedameti oromo ganda tol ko dera hawarre balu oromo ni hacalu sirbasake setwan tok ana hacalu walitti kanna turre tunindu ansidibu bayinni mal goda bayinni kenyu num fayenne baayina kesa baane wul shawada mayra hala kana fi gogasa qolasa addaba fachu nitjira buna ina gar biya nim bunne te jurutin alade buna meher abor mej qolangadis qolma har abor akka buna han qolisa nirra dunne ma baa ejir qolaba tani kan deman qolakana gatin ningadis ne fi
yeroo tokko tokko oromoon qomoo isaatiin ganda isaatiin mana wallakkaa'ee hiddoo wal barachuun isaa barbaachisaadha. Maaliif sabni hundumtuu finxaaleeyyiin isa taatu TPLF isa taatu uummata oromoo barbaadu miti lafa oromoo barbaadu qabeenya oromoo barbaadu. Qabeenyi kun akkuma kabajaan eegaa turre alootti itti aansee dudduuba keenya jiru kunis kabajaan yoo eeguu baate beektoota keenyas wallaalota keenyas lafarraa daaraa ta'uu keenya. Carraa waaqayyo nuuf kennee kanaan tokkummaa uumnutti jira. Ila ammas irra deebisee dubbadha badhaadhina ta'uu keenya miti barbaachisu tokkummaan keenya badhaadhina nuu caala. Maaliif rabbiti carraa kana nama kanatti kennee ati nuu taa'iti nuu bulchiidhaan. Kaardiin nama filtii miti yeroo baay'ee waan taa'ee ilaalu. Rabbiti taa'itaa nama laata malee kaardiin taa'itaa nama laatu. Haala kanaaf uummata Oromoo anilleeti yoorree bames kana booddee diinni isa tuufee mana hidhatee na darbate nan dandamadha nan beeka. Warri ulee hin beenne warri beeluu hin beenne warri hantuuta nyaachuu hin dandeenye warri gondaa nyaachuu hin dandeenye uguma amma tokko ta'uu nutti jira malee. Dooktar Injiinar Indaalee Abbabee baay'ee galatoomi bu'aa ba'iitti keessa dabarsite Oromoon hubachuu qaba hin beeku jechuu miti aarsaa akka keetii kana kan kaffalan baay'ee jira maatiin isaanii abbaan isaanii obboleessi isaanii achi buuteen isaanii kan dhabamanis hedduutu jira. Garuu maal keessa dabarree as keenya kan jedhu walii yaadachiisuudhaa fi yeroo gabaabduu kana biizii taatee achirraa nuuf qooddee addaatti argamuu keetti baay'ee si galateeffanna. Daawwattooti keenyas kana keessaa waan baay'ee barattu jenna. Gidduutti gaafa haasofnus qalbiin keenya iddoo addaa dhannee yoo isin jenneef nuuf kalchaa garuu har'a as ga'uudhaa fi kennaatu nuuf kenname miti aarsaatu itti kaffalame. Namoota akkasiitu jireenya itti dhabe kan lubbuutti dhabe baay'ee jira. Dooktar hedduu galatoome. Yaa biraammoo bal'inaan sagantaa biraarratti soola garraa horii bulii ulfaadhu siin jedhamu jabaadhu waan ati kaleessa itti dadhabdee aarsaati kaleessa itti kaffaltee gatiisaa argaa dhumu jirta kunu ergaa xumuraa qabda. Ergaan xumuraa miidiyaalee adda addaa baay'ee irratti warra argaa turtanii warri naa gadditanii amma kunoo ga'anii nama naa gaddamu miti nama rabbiin naa galateeffatanidha. Gargaarsa rabbiitiin kunoo akka har'an ga'u ta'eera. Warri kanaan dura biifuma kosa caccabaa sana argitanii isa moo isa miti yoo jettanii anumati akkas ta'ee jira. Anillee lubbuun hin jiraa eessa jira jettanii warri eeddanillee ala keessa meeqaaf meeqa dhabdaniittu jibba dhiisnee wal qooduu dhiisnee wal tuuffachuu dhiisnee wal cabsuu dhiisnee gadi wal buusuu dhiisnee kunimmoo eessaa ka'e iddoo kana ga'e jechuu dhiisnee tokkummaa uummannu yoo tokkummaa uumuu baanne oromummaa keenya miti namummaa keenya iyyuu dhabuu dandeenya. Naa kabajamaa ulfaadhaa naa jiraadha. Baay'ee galatoomii dooktar keenya ulfaadha. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 kate gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya guunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugdubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 quunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa qaanqee shoo guyyaa irraa isinii furannee dhufne asuma irratti goolabnee jirra. Sagantaa keenya ispoonsara gochuun daldala keessan beeksifachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nuuf bilbilaa 7 keessummaa bira sagantaa haaraan amma walitti deebinutti nagaa waaqayyoon nuuf turaa isiniin jenna. Warri toora yuutuubiitti nu daawwattan chaanaalii keenya sabiskiraayibii godhaa. Nagaa waaqayyoon.